gaafa araarra ayyaanni waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti isiniif baay'atu. Ani tajaajilaa abdiidha. Waaldaa JCP keessaan tajaajilaa yookaan Jesus Christ Proclaimers Church jedhamu keessaan tajaajilaa. Barumsa walitti fufiinsaa qajeelummaa jedhamu mata duree qajeelummaa jedhuun ilaalaa jirra. Barumsa bu'uuraa yookaan immoo barumsa hundee amantii namoota baay'eeti. Namoonni baay'een barumsa kana barachuun irra jiraata yookaan dhaggeeffachuun irra jiraata jedhee waan hin amanuuf kan isinii qabadhee dhufe. Kutaa darbe keessatti qajeelummaa iddoo lamatti qoonnee ilaalaa turre. Qajeelummaa waaqayyoof qajeelummaa namaa inni. Qajeelummaan namaa baay'ee balaa kan ni qabu kutaa macaafa qulqulluu keenyaa Isaayyaas 64 lakkoofsa 6 irraa akkasumas Iyyoob boqonnaa 15 lakkoofsa 15 kaasee kutaan yeroo darbe isin duukaa hirmaachaa turedha kuni. Keessattuu boqonnaa 9 lakkoofsa 4 irraa qajeelummaan namaa baay'ee balaa. Namni ani qajeelaadha jedhee yaadu caalaa cubbuun hin jiru biyya lafaa kanarra. Cubbuu guddaan ani qajeelaadha jedhanii of yaadu. Waaqayyoos karaa nama akkasii karaa gargaaru hin qabu. Akkamitti akka gargaaru hin qabu. Gaafa ati dadhabaa ta'uu kee yookaan akka hin dandeenye ta'u of beektutu waaqayyoo si gargaara. Namoonni ani qajeelaadha jedhanii of yaadan akkamitti yookaan of tuulummaan kun akkamitti dhufe yoo naan jettan namni gosi lama akka jiruun yaada yeroo baay'ee. Innis nama cubbamaa ta'e akka qajeelaatti of yaaduu fi nama qajeelaa ta'e akka cubbamaatti of yaadu. Namoonni kun lamman baay'ee namoota kana lammaniin alan jirtan isin yookaan qajeelaa taatan akka cubbamaatti jiraattu yookaan immoo cubbamaa taatan akka qajeelaatti jiraattu. Yoo dhugumaan sagalee waaqayyoo waan jedhu adda baastee hin beektu ta'e wanta ati keessattuu qajeelummaa sitti fakkaate jireenyi kee hojiin kee dadhabbiin kee bu'aa bayiin kee qajeelummaa sitti fakkaateetu waaqayyoo irraa fagaachaa jirta. Yookaan immoo qajeelummaa waaqayyoo irraa argatte amantiidhaan kiristoositti amantee qajeelaa taateetu akka nama cubbamaatti jiraachaa jirta. Kun lamman baay'ee walii isaaniitiif balaa. Qajeelummaan nama raawwate waaqayyoon agarsiisuu dadhabnaan Roomee boqonnaa 1 lakkoofsa 17 irratti waaqayyo kennaa tokko nuu kenne kennaa qajeelummaa tokko nuu kenne yaadatoota tan yeroo darbe isinii dubbiseera. Qajeelummaa waaqayyoo namaaf kenne amantiirra dhaabbatadha Paawuloos. Qajeelummaan waaqayyoo namaa kenne maalirra dhaabbata amantiirra dhaabbata. Kana qofa jedha miti. Kunis wangeela keessatti mul'ifamee erga dhee booddee namni amantiidhaan fuula waaqayyoo duratti qajeelaa ta'e immoo jireenya dhugaa jiraata. Namni amantiidhaan fuula waaqayyoo duratti qajeelaa ta'e jireenya dhugaa jiraata. Jireenyatti jiraachaa jirtu dhugaadhaaf dhugaa ta'uu dhiisuu isaa safartuuni sagalee waaqayyooti. Kanaafuu Yesuus Kiristoositti yoo amante jireenya dhugaa jiraatta. Jireenya dhugaa akka jechuun karaa kan biraa jireenyi sobaa jira jechuudha. Jireenya namoota jiraachaa jiran baay'eensaa sobaa jechuudha. Obboleessa koo obboleettii koo kennaan tokko sii kennameera. Qajeelummaa jecha jedhu kan xinnoo isin duukaasaa. Qajeelummaan hojii gaarii nuti hojjennu hojjechuudhaan argannu. Qajeelummaan hojii gaarii aniifate hojjechuudhaan. Namoonni tokko tokko hiyyeessa nan gargaara, hiyyeessatti mana nan ijaara, nan tsooma, nan kadhadhaa, maalan godhaa jedhaniitu hojii isaanii lafa naqatu. Kun gara qajeelummaatti nan geessu jedhanii. Hojiin koof hojiin kee hojii nuyi hojjennu qajeelummaa fiduu hin danda'u. Gonkuma kana qofa miti. Qajeelummaan waan hojjennee dhumarratti badhaasa argannu wayiifaa godhanii kan yaadan jiru. Badhaasa hojii dhuma keenya akka jechuun lafarra amma jiranitti namni qajeelaan hin jiru jedhanii yaadu. Yeroo gara mootummaa waaqayyoo dhannu yookaan immoo jireenya bara baraa gaafa fooniin lafa kanarraa hobbaafannee gara mootummaa waaqayyoo dhannu dhumarratti qajeelummaan kennaa wayii giiftii nuu kennamu jedhanii yaadu. Hojiin lafa kanarratti hojjette badhaasisaa dhumarratti qajeelummaa ta'a miti yookaan immoo badhaasa hojii keenyaa miti qajeelummaan. Namoonni tokko tokko immoo akka qajeelummaan amala gaarii namoota qabaniiti. Amala gaarii walitti horannee qajeelummaa taana. Amala kee sirreeffattee, deemsa kee sirreeffattee, haasaa kee sirreeffattee tu qajeelummaa fidde. Gonkuma kun dhufuu hin danda'u. Maaliif jettee naan jettan Qorontoos duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 31 isin dubbisa. Lakkoofsa 29 kaanee akka nuu galuuf isin dubbisu. Kanaafis namni tokkollee fuula waaqoo duratti of hin jajin. Kanaafis namni tokko fuula waaqoo duratti maal hin ta'in of hin jajin. Kiristoos Yesuusitti jiraachuun keessan waaqayyo biraa ta'e. Waaqayyo Kiristoosiin ogummaa keenya nuuf godhe. Akka ati nan yaale, nan jajjabaadhe, nan bara kadhadheeti hin jennee fi Kiristoos Yesuusitti jiraachuun keessan waaqayyo biraa ta'e ati keessaan qabdu. Kana qofa miti. Waaqayyo immoo Kiristoosiin ogummaa keenya nuuf godhe. Isumaan qajeelota taane waaqayyoof qulqulloofnee hin furamna. Isumaan qajeelota taane. Argitanii? Qajeelummaan amanuudhaan malee hojjechuudhaan miti. Hojjettee qajeelaan taatu. Amantee qajeelaa taatu. Waaqayyo ilma isaa qajeelummaa keenya nuu godhe. Waaqayyo ilma isaa ogummaa keenya nuu godhe. Ogummaa keenya nuu ta'e nuu mul'ateera Kiristoos. Yesuus qajeelina keenya maqaa waaqayyo bara baraan haa eebbifamu. Waaqayyo qajeelummaa keenya ta'uusaa kan inni ittiin barru kana qofa miti. Roomee boqonnaa 5 lakkoofsa 17 irra dubbii jiruun isin dubbisa. Okay. Irra daddarbaa nama tokkootiin sababii nama isa tokkicha sanaaf duunni erga mo'ee warri qajeelummaa argatan immoo Yesuus Kiristoos namicha tokko sanaan hammam guddaa caalchisanii jireenyatti hamo'aniree. Haaleluuyaa. Sababii namicha tokko kootiif sababii addaamiif hundi namaa cubbamaa erga ta'e sababii nama tokkoo sanaaf Yesuus Kiristoosiif immoo hammam caalchisanii Yesuus Kiristoos namicha tokko sanaan hammam guddaa caalchisanii jireenyatti hamo'aniree. Isaan ayyaana waaqayyoof kennaa tolaa isa irraa hafaa fudhataniiru jedha Paawuloos. Waaqayyoo qajeelina keenya
akka waaqayyo qajeelina koof qajeelina keete amanu sirra jiraat hojjedheetin jedhin yaaleetin jedhin isaayaas boqonnaa 60 lakkoobsi 10 akkee waaqayyo yaa yerusaalem warri ormaa kellaa mandira keetii in ijaaru mootonni isaaniis siifin hojjetu ani aaree si rukuteen ture amma garuu siif ho'een si maara sabni lafarraa badhaadhuma gara keetti fidanii mootonni isaaniis tarreedhaan akka ol galaniif harroonni kee yeroo hunda banamanii hin taa'u halkaniif guyyaas hin cufamin jedheetti fufa dura sixxaareen ture galagaleen ture garuu harroonni kee mandaroonni kee banamanii jiru roomee boqonnaa 4 lakkoobsa 13 irras dubbima kana fakkaatutu jira abdiin abrahaamiif yookiin sanyii isaatiif kenname biyya lafaa kanaaf kunis abrahaam seera waan eegeef utuu hin ta'in amantiidhaan qajeelummaa waan argateef kennameefii jedha abrahaam hundi abbaan keenya seera waan eegeef yookaan immoo waan qajeelaa ta'eef utuu hin ta'in amantiidhaan qajeelaa ta'ee amantiidhaan kennameefii jedha roomee boqonnaa 5 lakkoobsa 17 akkasumas roomee boqonnaa 3 lakkoobsa 21 irra dubbiin jiru dubbima waa'ee lakkoobsa 21 irraa keedha amma garuu karaa seerichaa utuu hin ta'in karaan namni ittiin qajeelaa ta'u waaqayyoo biraa mul'ateera seerii fi raajonni karaa kanaaf dhugaa ba'aniiru karaan ittiin namni fuula waaqa irratti qajeelaa ta'u tokko argameera kennaa waaqayyootti amanuudha yesuus kiristoositti amanuudha yesuus kiristoos waaqayyoo nuuf maal keenya nuu godheera qajeelummaa keenya nuu godheera filiphisiyuus boqonnaa 3 lakkoobsa 9 dubbifachuu dandeessu isin akkasumas faarfannaa 71 lakkoobsa 15 amma 24 dubbifachuu dandeessu ganama amma galgalaatti iyyuu qajeelummaa waaqayyoo akka dubbattu akka nu haasofnu haasaa daawwiti qajeelummaa waaqayyoo nuu kenne amantiirra dhaabbata waaqayyo qajeelina keenya akkasumas galaatiyaa boqonnaa 3 lakkoobsa 10 akkee warri waan seerri isaan irraa barbaadu hojjechuu isaanii abdatan abaarsa jala jiru caaffanni qulqullaan namni wanta seerri wanta macaafa seerichaa keessatti caafame hundumaa gochuutti qabamee hin jiraanne abaaramaadhaan jedha namni tokkollee hojii seeraa raawwachuudhaan waaqoo biratti qajeelaa ta'ee akka hin lakkaa'amne mul'ataadha namni amantiidhaan fuula waaqoo irratti qajeelaa ta'ee jireenya dhugaa in jiraata jedha argitanii qajeelummaan keenya waaqayyoodha hojii seera eeguudhaan yookaan immoo amala koo sirreeffadheen jiraadha jechuudhaan haala koo mijeeffadheen yookaan immoo akka jechuun komaa jechuudha amala gadheen jajjabeessaa jira miti seera eegeetan qajeelummaa jiraadha namni jedhu abaarsa jala jiraa jedha paawuloos warra galaatiyaatiin gonkuma seera eeguun qajeelaan hin godhu ittuu abaarsa jalatti nugata yaaddaniittu maal goonuree kanaaf kennaan tolaa tokko sii kennameera yesuus kiristoositti amani inni qajeelina keeti yaaqoob boqonnaa 2 lakkoobsa 10 irras jira akkeedha yaaqoob gaafa dubbatu boqonnaa 2 lakkoobsa 10 irra akkeedha namni tokko seera keessaa warra kaan hundumaa eegee tokko yoo cabse akka waan hunduma isaanii cabseetti yakkitti hin murama seera hundumaa dandeesseen hedduu kottu qajeelummaa waaqayyootti amani seera eeguun seerota macaafa qulqulluu keenya irratti caafaman hundumaan eegee qajeelaa ta'a itti yaadda taanaan ati kunoo isa macaafni jedhu kanaan wal bira dabarta yookaan abaarsa jala galta yookaan immoo nama ta'e namni seericha eeguu danda'u waan hin jirreef roomee boqonnaa 3 irra waan jiruuf lakkoobsa 21 irra namni seera eegee mootummaa waaqootti galu tokko iyyuu hin jiru roomee boqonnaa 4 lakkoobsa 15 irrattis barreeffameera qajeelummaa waaqayyootti akkati amantuufan kana sii kaasaa'eera roomee boqonnaa 4 lakkoobsa 15 akkee seerri dheekkamsa waaqayyoon fida garuu utuu seerri hin jiru ta'ee seerarra daddarbuun iyyuu hin jiru tureera seerri cubbuun maal akka ta'e waan nutti agarsiisuuf argitanii seerri dheekkamsa waaqayyooyyuu sitti fida danda'eeman eega jechuun keeyyuu dheekkamsa ofirratti bobeessuudha iisi qajeelummaa waaqayyoo sii wayya amani kennaa tolaa tokko kanatti amani waaqayyo yesuusiin qajeelummaa keenya nu godheera waaqayyo yesuusiin qajeelummaa keenya nu taasiseera mee dubbiin amma dubbadheen irras ni deebi'a qajeelummaa waaqoo sii yaadachiisuudhaaf qorontoosa duraa boqonnaa 1 lakkoobsa 29 jiruun irras ni deebi'a kanaafis namni tokkollee fuula waaqoo irratti of hin jajin eenyuyyuu maa jechuudha beektu dubbiin kun hojjedheen hin jedhin kadhadheen hin jedhin sababiin tajaajileef hin jedhin sababii kana ta'eef hin jedhin eenyuyyuu fuula waaqoo irratti maal hin ta'in of hin jajin achiyoo kiristoos yesuusitti jiraachuun keessan waaqayyo biraa ta'e jedha waaqatu akkati yesuusitti jiraattu godhe malee yaalii keetiin miti itti fufee akkeedha waaqayyo kiristoosiin ogummaa keenya nuuf godheera isumaan qajeelota taane waaqayyoof qulqulloofne hin furamu karaa nuyi ittiin qajeelota taane isinitti himu yesuusitti amanuudhaan yesuusitti yoo amantee qajeelummaa mataa keetiitti hin hirkatin qajeelummaa waaqayyootti hirkadhu qajeelummaa waaqayyoo amantiirra dhaabama innis jireenya dhugaa jiraatama irra hin deebi'a qajeelummaan waaqayyoo tolanuu kenni kiristoosiin qabaannaan qajeelummaa qabda qajeelummaan kee immoo isa moofa'u sabadu miti safartuun qajeelummaa keetii waaqayyoodha namni kiristoositti qajeelummaa kiristoositti amanu immoo jireenya dhugaa hin jiraata eebbifama namoonni viidiyoo kana ilaaltan dhugumaan ani kiristoos yesuusiin argee hin beeku yookaan fudhadhee hin beeku itti jiraadhee hin beeku warreettan waan hin amma jedhu yoo jettee jireenya qajeelaa jiraatte yesuus kiristoos anaaf jedhee fannoo irratti du'eera anaaf jedhee awwaalameera anaaf jedhee du'aa naa keera mirga abbaa dhaqeera
deebi'ee dhufeena fudhata jettee garaa keetti yoo dubbatte cubbuun keef yakki keekkarra sii daddarbame yoo amante atammuma iyyuu jireenya qajeelaa jiraatta. Waaqayyo sina eebbisu.